kabajamtoota daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork oduu ijoo sa'aatanaaf qabnuun isinitti hima. Ijoo keenya jalqabaatiin paartiin Koongiresii Federaalaa Oromoo gaaga'ama siyaasaa Itoophiyaa furuuf mootummaan ce'umsaa akka hundaa'u yaada dhiyeesse. Paartiin Piroofeesar Mararaa Guddinaatiin hoogganamu Koongiresii Federaalaa Oromoo Itoophiyaa dhangala'uu dhiigaa fi walfixiinsa irraa akkasumas gaanfa Afrikaa unkurama siyaasaa irraa baraaruuf mootummaan yeroo kan hooggansa nam tokko qaamota hunda biratti fudhatamummaa qabu turtii baatii 3 hamma 6 keessatti tarkaanfiilee barbaachisan fudhachuun biyya tasgabbeessuu fi hojimaata kallattii siyaasaa qopheessu akka hundaa'u itti fufiinsaan ammoo mootummaan ce'umsaa baatii 18f turu qaama hunda hirmaachisuun ijaaramee akka biyya ceesisu yaada dhiyeessee jira. Dhaabni siyaasaa qabsoo karaa nagaa keessatti umrii dheeraa qabu Koongiresiin Federaalaa Oromoo gaaga'amni siyaasaa Itoophiyaa bu'uurarraa kan furamuu danda'u marii biyyoolessaa haqa qabeessa dhugaa fi hunda hirmaachise qofaan ejjennoo jiru irra deddeebiin calaqqisiisaa turuun kan yaadatamudha. Ijoo keenya itti aanuun hidhamtoota siyaasaa Oromoo ajjecha artistii Haacaaluu Hundeessaa booda dabaan hidhamanii waggaa tokko oliif murtii haqaa malee dararamaa jiran yeroo biyyattiin waraansarra jirtu kanatti haalli nageenya isaanii haalaan akka isaan yaaddesse himu maatii fi abukaatonni hidhamtoota. Haati warraa obbo Baqqalaa Garbaa aadde Hannaa Raggaasaa dhimma kanarratti gaaffii fi deebii BBC waliin taasisaniin mana hidhaa Qaallittii kan jiran abbaa warraa isaanii fi obbo Jawar Muhammad dabalatee nageenya hidhamtoota kaanii irratti yaaddoo akka qaban himu. Ka'umsi yaaddoo nageenya hidhamtoota kun ammoo taatee sadaasa 9 bara 2014 akka lakkoofsa Itoophiyaatti galgala keessa naannoo sa'aatii 2:40 irratti namoonni eenyummaan isaanii hin beekamne konkolaataa lamaan dhaqanii mana hidhaa Qaallittii erga seenaniin booda iddoo obbo Jawar Muhammad faan itti hidhaman gaafatan jiru mana hidhaa Qaallittiitti ta'erraa akka maddus dubbatani. Abukaatoo hidhamtoota keessaa tokko kan ta'e obbo Tuulii Baay'isaa gama isaaniitiin ta'in kamisa dabre ta'e kun yaaddoo jabaa kan uume ture jedhani. Godina addaa Oromiyaa naannoo Finfinnee bulchiinsa magaalaa Sabbataa keessatti buqqaatonni humnaan gara mooraa waraanaa akka deeman dirqisiifamaa jiraachuun himame. Magaalaa Sabbataa keessatti iddoowwan buqqaatonni kun itti qubatanii jiran torbee dabreerraa jalqabee namni tokkolleen gara hojiitti osoo hin taane gara mooraa waraanaa akka deemtan jechuun qaamonni sirnichaa dirqisiisuun dararaa jiraachuu maddeen himanii jiru. Kana malees ganda buqqaatotaa kanatti dabballoonni mootummaa ramaddii gargaarsa raayyaa ittisa biyyaatiif je'uun maallaqa humnaa olii buqqaatota irraa guuraa kan turan yoo ta'u namni tokko galii ofii isaatii dalagatee argatu ol gaafatamaa turuu hima. Jiraataan Sabbataa OMN dubbise. Ajajaan waliigalaa waraana Itoophiyaa fi ministeerri muummee Itoophiyaa Abdi Ahmed qaamaan adda waraanaatti ergamee waraana hooggana jechuun imaluu isaa hordofee yaadonni garaagaraa xiinxaltotaa fi dhaabbilee dhimma walitti bu'iinsaa qorataniin kennamaa jira. Dhaabbata dhimma walitti bu'iinsaa qoratu International Crisis Group itti gaafatamaan damee Afrikaa Muuriz Mutaayigaa ministeerri muummee Itoophiyaa Abdi Ahmed qaamaan adda waraanaatti ergamee waraana hoogganuuf imaluun isaa waraanni Itoophiyaa sadarkaa maalirraa akka gahee mul'isa jechuun ibsani. Biyya Niizerlaanditti hayyuun seeraa fi xiinxalaan siyaasaa Dr. Adam Kaasee gama isaaniitiin Dr. Abdi Ahmed gara adda waraanaatti imaluun isaanii yaaliin araaraa gamtaa Afrikaa fi United Statesin taasifamaa ture bu'aa qabeessa ta'uu dhabuu isaa mul'isa yoo jedhan saayintistiin siyaasaa hayyuun dhimma walitti bu'iinsaa fi pireezidaantiin Pan Africa Forum Dr. David Mastangaa sababa mootummaan Itoophiyaa jaarsummaatti hin amanneef yaaliin gidduluxiinsa gamtaa Afrikaa bu'a qabeessa hin taane jechuun barreesse. Finfinneetti dhiyoo kan jirtu magaalaa Dabra Birhaanitti muddamni guddaan uumamuun dhaga'ame. Ajajaan poolisii magaalattii kan ta'an Komaander Taayyee Habtagorgis hidhamuu maddeen oduu mootummaa gabaasaniiti jiru. Imala waraana humna waloo ittisa Tigraay fi waraana bilisummaa Oromoo gara Dabra Birhaanitti taasisaa jiran hordofee magaalattii keessatti muddamni guddaan uumamee akka jiru baramee jira.
Waraanni taasifamaa jiru boqonnaa xumuraa waraana bilxiginaa guutumatti barbadeessuu danda'u irra gahuu isaa komaandi poostiin waraana Tigraay beeksise. Qoqqoodaan waraana bilxiginaa keessatti uumame babal'atee ajajoonni waraanaa hedduun hidhamaa akka jiran maddeen keenya waraanaa himanii jiru. Bilxiginaan magaalota dawoo godhachuudhaan uummata nagaa dhumaatiif saaxiluu barbaadaa kan jedhe ibsi komaandi poostii Tigraay uummanni magaalota keessa jiranis shira bilxiginaa kana fashaleessuu qaba jechuun waamicha taasise. Ijoo keenya xumuraatiin Itiyoophiyaan dippiloomaatonni Ayirlaand 4 hatattamaan finfinnee keessaa akka bahan beeksisuu ministeerri dhimma alaa Ayirlaand Saayimaan Kooveenii ibsani. Dhimma waraana Itiyoophiyaa ajandaa mana maree nageenyaa UN akka ta'uuf kan socho'aa turte Ayirlaand dippiloomaatota ishee kan imbaasii finfinnee keessa hojjetan 6 keessaa 4 biyya gadi dhiisanii akka bahan karaa ministeera dhimma alaatiin Itiyoophiyaan beeksifte. Tarkaanfii kana kan fudhatteef Itiyoophiyaan sababa ejjennoo Ayirlaand waraana kaaba Itiyoophiyaa fi rakkoo namoomaa mudatu wal qabatee ejjennoo ishee ibsiteef jechuun waajjirri ministeera dhimma alaa Ayirlaand beeksisee jira. Isteet Khataa Jeffrey Feltman marii jidduu tankee muummichi ministeera Itoophiyaatiif hooggantoota adda bilisummaa uummata Tigraay waliin tolchaa ture ilaalchisuun miidiyaaf ibsa kennee jedhan. Himati Abiy Ahmad dhiyeen kan biyyoota laarra dhiyeessuu jedhu gochisuu kanees duguug sanyii dhala namarratti humnoota la wariin raawwatu dhoksuuf akka ta'e dubbatamaa lamaan iyyurra dubbaan. Gochi seer dhablummaa hamaqa waraan bilisummaa Oromootiin godinaalee Hooroo Guduruu Wallaggaatiif Shawaa Lixaan raawwatamaa jiru. Kaayoo waraanni bilisummaa Oromoo qabsaa'u bakkin bujeen ajajni olaanaan abaa woboo qaamolee maqaa wobootiin hidhatanii gochiin mala raawwatan dur dhaabbachuu qabna kajedha jaarmiyaan kun qabsoo sirni bilxiginaa kuffisuuf godha jiruun dheedhi caasa mootummaa bulchuurra fudhate keessa bulchiisuu mata gad dhaabu dubbataa ye'uun ingidaa dabalat qaba. Lol Itoophiyaa keessa deemaa jiruun nageenyi hojjettoota kiyyana yaachis kajedha dhaabbati mootummoota gamtoomanii Yuunaayitid Neeshin maatii hojjettoota isa haydila addunyaa Itoophiyaa keessa baasuuf yoo murteessu. Biyyoonni hedduulleen akkuma hallamiilee isaanii atattamaan Itoophiyaa keessaa baasuu irratti argamu. Haleellawaan diroonii kakaaba Oromiyaa godina adda saba Oromoo murni bilxiginaa raawwate jedhaniin hanga ammayyoo xiqqaatti namooti 71 ajjeefamu jiraattotii Oromiyaa miidiyaa neetwoorkitti himan. Haleella kanaan daa'ima kichuu waggaa lamaati hanga maanguddoo gana 70 namooti dhumuu dubbata. Abiraan Birruu waan odeeffate qaba. Sadaas 24 bara 2021 guyyaa roobii guutuun oduu akka taanu dhiyaate. Kutaawwan addunyaa irraa hordoftan martuu nageenyi keenya isin dhaqqabu ashama akkam jirtu daawwattoota OMN oduuwwan sa'aatii kana qabannee dhiyaannee jirra. Ana Abiraan Birruutu oduu isinitti hima. Gochi seer dhablummaa maqaa waraana bilisummaa Oromootiin godinaalee Horroo Guduruu Wallaggaa fi Shawaa Lixaatti raawwatamaa jiru kaayyoo waraanni bilisummaa Oromoo qabsaa'uuf kan bakka bu'u miti. Qaamolee maqaa wabootiin hidhatanii gocha hin malle raawwatan dura dhaabbachuu feesaa jedhe ajaji olaanaan waraana bilisummaa Oromoo. Saamichii fi uummatatti roorrisuun faallaa naamusa waraana bilisummaa Oromoo fi aadaa waboo keessatti balfamaadha ka jedhu ibsi ajaja olaanaa ABO waboo qaamoleen gocha kana raawwatan erga madiinaa fi dantaa dhuunfaa baadhatanii warra socho'anidha. Gocha kana dhaabsisuuf tarkaanfiin barbaachisu ni fudhatama jedhe. Gama birootii waraanni bilisummaa Oromoo qabsoo sirna bilxiginaa kuffisuuf godhaa jiruun iddoowwan caasaa bilxiginaarraa qulqullaa'anitti bulchiinsa uummataa gadhaabuuf kan hojjetu koree bulchiinsaa fi bilisummaa kan yeroo hundeessee hojiitti seenu ibsee jira.